Dabal nagaan qaba sira keef jirtan tagaadha. والله نجا غيار ما أستاذ ما هو بيعني سمدي جرا سلام Ustaz assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kan kotti waan dhagaamu natti fakkaatu garuu amma. دبال أوه جدودا واسيم برباد بونيجي أنا كجمع يرفتني وقبضات كويس أنا تيجي أنا سامي سلام عليكم ونيجي أستاذ نجا قبل دي فهم Gaafadhee bar ustaazatu jawaabuu dide malee. نو نجا جينا فقط ترى دي سلام تاجن Ustaz assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أنت ترى بيدي هذا بس ما مبين Bar سلام salam ترى tan. بيدي السلام عليكم جي وعليكم السلام جي أستاذ Wajib سلام babar salam dia bisun mal gona no tamma shay katani to taswirat gona. Ustaz عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ السلام عليكم جتة جتين سنتنا ولد. Ustaz jechu sutun tani okay. أكمل التمرين أستاذ أكمل التمرين إن بيتي شمان جيان. بوني يا كتبت تسنجي أوكي سلام تقابل دوا سير راجو dur ka akka duriitti jechuun hin ta'u kaama. نور كونكم نورمال إنه كسم بدي برسل رايو جوا قاتي أكو أتكو بتسنجي نورمال Ani ka dura abbaa mana kiyyaa akkas jedhaan ture amma garuu ustaaza kiyyaa maal jedhash. أها أستاذ ما هو بيانا بمنا كتير دي سامة Amma ammatti miti. I don't know kara fuulduraan beekamu malee kan ammatti garuu. كره بقول دراتي تبغى شكل جتاعي كوي أنك سيجا بتاعي مجال سكت مدامه ما هو بيان Jaarsa kan koo ture ammaaf miti kan kara fuulduraan immoo beekamu jeeba. أما ده هكذا بيسان شيء اللي أنا سدرا أكمل بيسان سيجا بدا نمني هدو واي خسني خنا فيديو ورا باتوري كيكا توري خالد مربى توري خام كوسا ورا توري جست ما هو بيان نقوم سيجي نخاس رانغابو Isa gaafadhu kan beekne gaafa san gaafa na hiikuu lamaanitti keessa deenitti akka jedhee wallaalee jira garuu isuma gaafadhu mee niin dagaddean. أستاذ كم بوني يدوم ورا بيسان جتون هيتين خارا مقولة أكما سنار سولا سنتي الرلا بخيس هي جرتان وانا كنا دونا ميدو الدم بانا وانت في أنوني شكبيت أما بوني جي ما بيا ولي خني خجوا نمو وانا نقول أستاذ ما بيا بوني جي نخاس ديني نيته سنار سولا دي ألو ألو شيخ أستاذ إيه سرقي سأقولك جنجرو. إيه نجرا قاعد غير كيسه جنجرو. نجرا ألو بونية Ustaazonni baraana biraa mootii godhatee jira. Garuu sagaleen isaanii jira malee. كان كوني جرا خيا كسات لي شنو Kan keenya أوكي jira. أوكي قافي خنا ما أتدي بس شيء يوم هم دوا بيتاس درسي دبتشون بربادو كم اللي نرجع توري فيديو بنا داجيني نو بونية فيديو بنا توري Gaadha bara. يرو يا شيء يوم هم دوا درسي أنا سو لكن شبكة كذي متى بيان تاعي قبل سوني بيقول بينا ما كر هو تاعي شيء هذا سكا شيء ما بيان تاعي أمي. Boni yamma teman tur sini ada bisa pilih suang karena rumah ini gak cukup ada. Jujurnya aku marah bisan, wah numai kajuru. Anwala mau bekam pada tuan ser kejar mau belanja siapa, dua sian siapa. Ye mau belanja sini kas rakabu. Si qofa miti guutuu argeetu jaartii ustaazanaan jedhanii. Garuu immoo ani bara kana jedhee himuu hin danda'u. Isatitu sadeen inni irraa fixee yookaan immoo takka irraa qaba yookaan hin beeku yoo akkas jedhu meen waan afaan isaa keessaa bahu dhagee yeroo No. gaafa Oi. Taafan saati deebina. Ati akkuma mataa keetitti akkuma booniyyeetti waa meeqa jechuun ammoo inni ogaasii akkuma akkam jessiir. yeroo sanitti beektee ajendaallee taanee turre waan ta'eef yeroo sanitti inni yaadadhu iyyuu bakka emotion ta'een ture guyyaa sanaa wantoota hedduudhaan aareen ture kanaaf yaadadhu meeqan akkana hiike. Ni xam meeqa ni xam. Sadi.
Inni meeqa jedhee? Inni dagadhee baraan rakkoon san ta'e. Mataa keessaan qabdu? No, hin qabu. Sagalee waraabbanne? Hin waraabbanne. Tayyip, ati amma jaartii ishee maa baane ishee jaartii maamma? Jaarsa qaba jedhee of hin beeku. Sababni isaa? Agan sagalee taasirra dhaga'utti kaayyoo jaartii tiyya jedhee yoo jechuus baatee maal jette ifama jaarsaan qaba geetiin hin beekaa jette moo jaarsaan qabu geetiin hin beekaa jette maal jette ifama adda baas fakkatan Barama bardhiisnee jirra waa'ee jaarsa qabaachuu fi jaarsa dhabuu miidiyaa irratti. No. Boona jedhee dhagaa amma jeesti yoo namni tokko osoo karaa deemtu tarii immoo sin bilbilee tarii bakka cidhaa takka gabayaa weetti wala gartanii eenyu sinjanii boonii jedhaa dhalattuu isaatii bira ijoollee shawaatii. Yaa bokkam singiliidha moo abbaa manaa qabdaa sinjanii maal jettee deebistaaf nama saniif gaafii. Garuu namni si gaafatu isaanaaf waan ta'eef eega si gaafate immoo deebisirraa eeggata deebiin kee maalidha? Kun waan dhuunfaa kiyyaatiin jedhan malee ibsatti laachuuf natti hin tolu namatti amma booda. Tayyib jaartii maa biyaan ta'uu kan keef beekamu jaartii maa biyaan akkan ta'in itti beekama boonii. Duraaniimmoo akkasittiin. Hamza Hajileen asii gala jira sagalee tana waraabbachuuf ta'a waan haasuutu itti yaa'aa. Hamza jala riimoof godhi yaa dabbaan Hamza asii gala. Dalas jala kana bidoo godhuu barbaadde nama Hamza kana. Dubbiin inni keessa seenu dubbii biraa uuma waan ta'eef jechuudha. Hamzaan keessa gidduu laffa'ee maraamartuu meeqa keessa seenee waa meeqa godhee kamitti kanatti. Maal maraamartuu kam seenee dhumarratti ka jedhee barisa. Hamzaa jira bisu nama harkaan isin hiike isaa saddeeffaa kee fiiduu waraabaa tureemi. Mamaa bobba'aan yoo. Mama payah yo. Apa berbangun tu lagi apa saja aku berlaya sini. Apa saja kami siapa tuh kita tu siapa. Mana kita tu siapa. Innalillahi. Halkas. Aku tu pasal sahaja dia video post tu gula. Sahaja kalau video post tu gula. Video sama ni je, mau bangke sambar. Kap nunggu dia usah video post dulu. Boni ya, mak aku kan yang dia bisa please. Dhugaa si deebisee barda gaaffii amma osoo namni jaarsa qabda moo hin qabdu osoo naan jedhanii waan kana ibsa kennuuf hin barbaadu. Jaarsa qabaachuunis dhabuun kiyyas nama biraa waan isa laallatu yookaan immoo waan isa rakkisu natti fakkaatu kun piraayiveetiidha kan kooti malee kan nama miti. Akkas jedheetiin yaada garwaan. Okay, Ustaz Mama biasa bilbila boni ya mo. Na bilbila? Mana bilbilu remara ko kaba jarti guddo bar. Itu nanti nggak amal aja. Kau ni dulu nasi lagi ni muda terang kabda. Gasentera lu nanti isa. Dubbi terang nama dor jira. Pakum negara. Mama biasa bilbila mo sih bilbila ma terbang kan kayak sejarah kan kayak segitu lah masih dengar kan. Ani bilbila kan ko akka namni irratti bilbilee injira waan ta'eef gartuu koon illee argachuu hin danda'u namni garuu yoo bilbilee isaaf bilbilli seenuu fi deemmoo hin beekne. Maal jechuu barbaadde? Immoo kan keemmoo bilbila kallattii messenjeriin, telegiraamiin, waasaappiin isirratti bilbilamu. Kallattii qofatu irratti bilbilama malee messenjerii immoo waan akkasii. Kallattii immoo ati biyya alaa jirtan biyya keessa jira akka inni kaartiin qabna ni beekta. Yaa. Ini mau bijarra gara biyya kana bilbilu ni ulfaata. Online isaaf raayite moo online mana mootum daatu? Namni kamiyyuu akka hin arganne ni hidhe malee kan isaa qofa miti. Okay. Maa biyan kallattii sin bilbilu? Kanaadaa. Maa dhaamsa Kanaadaa? Wani jenna kolte mo waan beektu jira akka kanatti. Maaf kolte wani jenna. Jechuun namoonni naa bilbilan illee yoo jiraatan namoota biyyoota guguddatan keessa yaani maaliif jennaan yoo biyyarraa kara kan bilbilame hedduu mallaqanii nyaata waan ta'eef iyyuu biyyarraa bilbiluun ni ulfaata. Isaanumaaf jechuun barbaadina. Diyaaspooraa biyyoota gurguddatan jirantu si bilbila.
maybe yoo bilbilame jechuudha bartar. Aha, miskinni biyya keessaa kasilaa messengeraa fi WhatsAppiidhaan bilaaksii argatu kana irraa hiite warra qaalii baasee si bilbilu malee miskiina biraatti giftee jechuudha. Yes, ani akkasittiin argama malee yani messenger wani data birrii 5 birrii 10 bilbilanii ana argachuu xiqqoo isheen ulfaata. Taiba osoo ati bilbila san irraa hidhin dura isheen si bilbilu ture. Erguma isa wajjin olii kee baqa barii isaatiitti ofirraa hidhe. Kan jechuun akkuma inni sitti bilbilee bitee ofa. Namoonni hedduun rakkisaa turan maybe hiikamuu kiyyas beekanii ta'ee hin beekne maaliif akka narratti bilbilan namoonni hedduun gaafa na rakkisanii baqa ofirraa hidhuu qaba jedhee murteessee. Qoy. Hundumayyuu ofirraa hidhe. Hiikamuu kan kee ragaan qabdaa dhugaa. Ragaa online irratti dubbatee miti gaafa sana. Jechuun waan kan dhugumatti fanu godha jechuun akkuma namni nama hiikutti caayatti nama keessatti firee yaammattee alii yaammatteetuma rakkoo kanaaf ta'ee inni deema hiikuuf hin deema jedhu si hiikemoo ofuma gasti namaa irratti aaree hiikeetiin jirgeessan qofa. Indee ani firri kiyyas maatiin kiyyas wanni hundi kiyyaa nama 12,000 ol ta'anii jettee yaadda. Nama 12,000 irratti na hiikeemi reeggeesti. Kun maatii kun bari dhiifamnaa godhe kun maatii miidiyaati malee bari maatii dhiigaati miti nishaan itti fayyadamus kan teekamus akka ragaatti namni alaallee numa ta'a garuu maatuma dhiigaan na fakkaata kanaaf hin jiru. Maatii inni suni ol baasuun barbaadu waa'ee maatii. Okay, rakkoon it's normal. Ustaaz, salaam alaikum. Ustaz Muhammad, beektaa? Ustaz Muhammad Bayani wani ugguranii jiran uummanni koomentii isa ugguree jira bara. Koomentii. No, rakkee. Ustaz bari booniyee salaamtaa si gaafatte salaamtaa illee waan deebifnee fi dubbisiin kaa salaamtaa jiinii nagee gaafadhu simatti jirti. Maafin salamtaa asirratti gaafadha. Salamtaa osoo ati gaafadhu naan hinjiin asiin gaafadha. Gaafate barbaadu keessaan hin gaafadha. Naa bilbiluun danda'u ittiin jaa. Ni bilbiltaaf isa? Silaa naaf bilbila jettee sitti himti. Inoo si qofaa miti bar namoonnummaan biyya keessa jiran hedduun na bilbiluun danda'aniif irraa hin dhiyeette. Ustaaz jedha walii bilbilta nama si boliyyeen? Namoota maaltu beekare? Maaltu nun gere? Maaltu naan gere? Walii bilbiltan isaa? Dabaluu dhabuu maaltu isaa nun gere? Wal quba qabdan edaa? Hin beekneen. Ani hin beekneen. Na quba qabette. Jechuun kaa'ammaa yoon bilbiluu barbaade yoon naga gaafachuu fedhe keessumaan hin gaafadha naan jette kontaaktii haallee jechuun akkuma nama wal beekuun na gootan ka'a. Isiillee beektaa reebuu. Ammaati ajandaadha haarawa eegalu deemnirratti fakkaata. Agandaa miti wallaahi laajima agandaa miti. Wallaahi agandaa hin jenne nama 900 jira seefi booniyyan dhugumaan waliitan boolanii ni kaja usin irraa boruu feena. Ustaz akkuma rabbi nutti fakkaatuma sheekaa siyaalannaa si qabanyaan ni beektaa. Waan gaaffii ta'ee mataan dhukkubsaa waan. Maati ati maaliif barte ati eekeetu hin fuune? Jechuun osoo hin fuune dirqama miti bar fuudhuudhaaf isii kun dirqama miti. Ati rafi ammaati dubbii haasa'ullee dhiisiti hundaafuu Oromoo hin beektaa miti sagalee akka waa waraabbatu. Hamduun dubbaneetis normaal intala islaamaatiin intala Oromooti teenya waliin haasaa jirra kun waan dabre yoo fedha keessatti qofaadha deebiin malee waan kan dhiisuu dandeessan rakkoon qabu. Ammati maal jedhi jechuu federe? Lakki ani osoo dhugumatti jechuun booniyyeen ni kan keetii bakka booniyyeen jedhamu hin jiru kan yoosan namni hedduulleen gaafa ture yeroo sanitti shakkaatama ture. Sanumaan baruu fedhe siidaa na qofa osoo hin taane namni baruu fedhe ijoolleen ni jira. Achirra maal nuun jettanii iyyeetumaan sin gaafadhe yoo falleesseetu maqaan ni ulfeessa. Afaan Ingiliffaa stop jechuun beektaa? Eenyuun beekee? Akkas mashaallah. Beektan. Amma jantaate waan si duuba jiruu san. Waan si duuba jiru sana haasa'eeti.
لا أمزاتي متى نتي نو نتوقع نمات اللي جفا دوغا واي نت لا أنا استي مامو بيان استي واي نماتي متي توقفا نما توقو نموتو irradi bani waa gaafachuunis yookaan jijjiiraa miti minaan miniyanii haasa'uun gaarii miti yoo ishii ayyee jechuu barbaaddes jabaadhu quraan irratti jabaadhu baadaa irratti jabaadhu akkasii faa jettee yoo ishii ta'e dhaamuu fi faa. Yaani ni gorsitaan bilbiltee fi keessaan jechuun kuma salaataa faarratti kuma qaraatii faarratti. Maaltu siin geeti gorsuuti yaa fi qayyaan dirqama beeksisuun qaba waanta yeroo addaa ni qabya. Maali bakka dittan Gara jendaa deebiitti deebi'adhaan. Bakka dittan bakka tana wayi maal tira? Wayi rakkoon jirtiifi? Maal waan? Rakkoon tamaa. Barattootee yoo bilbiltee fi waa'ee salaataa waa'ee quraanaa minaan waan akkasiifamuu hin baana malee waan biraan baana. Ma barattuutee dingaati barattuutee qofaati ma yoo nan ati ayin sodaa namaati haasawito kamaal. Ay sodaan jenne lakkaa. Sagalee nama rabdi sunna laal fakkeenya ammalaa waa'ee kiyyaa amma fakkeenya waa'ee Muhammad Bayaanii suni dhimma kiyya waa'ee Muhammad Bayaanti beeka. Waa'ee fakkeenya jaalalli booliyyee ustaaza keessaan baane hangammaatti komentiin. Jaalalli booliyyeedha ustaaza Muhammad Bayaan keessaan hangammaatti hin baane jaa komentiin tokko ni qoosana fakkaata. Akkanas hin jaani. Akkana yaa bara suuqila barreessu jira bara. Okay. Nggak boleh kong kamu? Boleh ya? Ambil lagi apa dong? Mal. Ustaz Muhammad Bayaan sini ini siarata oli bilbiltani prank luar jirtani. Ustaz abaaboota nanatti kennuu dhiisiti dhungoota kanaa darbi mindinaa. Mana dhaggeeffadhaa. Wanti dabbaa dhibbatti qabeettan dhaggeeffadhaa waan waan isin jettu. Egaa wanni darbuuf ta'a wallaahi kan dhaan eeggadhaa waan. Ustaz naa sirraa hannoo kan isaan qabaanne wallaahi. Wallaahi si gaafatte sirraa hin dhabdu. Maqaa ustaazaa kiniin onni naa qopheessaa. Warri bakka ustaazaa buutanii waaqi. Ustaza gammachiisna jettanii waan. Wallaahi keessaan qabu narraa kan yoonaan jedhuun kan naa qo'ee dura inni nu keessaa qabaanne kan naa eeggadhooti. Taa'e. Nishi. Waan jetteen dhagee garuu mee irra deebi'u kutakka irra deebi'u. Waan jetteen sana irra deebi'u dhagee natti hin fakkaatu waan dhaga'u. Filaaworii takka takka ol darbuu dhiisitii yookaan dhungoo yookaan onnee takka naa kenni jedhee. Ustaz waan singitti dhageesse? Boniyyan. Hamza Bayaz. Jabbaal ustaazni mimmaan buusee bar naa darbi jee waan guddoo naa kennaaf komentii isaa gartee. Wallahi na garre wallahi. Akkana jee wallahi. Naa darba jee wanni warri qabdan isaa kan inni haa kennuufi. Mee isaa kana jee qoy dura ilaalaa qoy. Wallahi hin barreessine. Mee darbi waan guddoo naa kenniif haraam. Naaf tanni waan guddoo naa kennaafi. Ya Allah. Wallahi lazim kanneef wallahi mamari na kanneef. Garuu numa ustaaza kami taatee bakka ta'e muunani taatee hin taatu. Garuu tun numa taatee ayyee. Darbi bamme. Saa kenniti inni naaf haa kennu. Aboo makiinaa diimaa shee ustaaza irra gallakkeessi maamee boolisi. Wallahi gallakkeessi. Walakkaa takka kiyyaa singi si taasisee bisu inni. Mutii qabattee taa'in darsicha makiinaa diimaa gallakkeessi. Wallahi biyya zeeroo dabbaal hin qabu keessaa. Gallakkeessi uuma kennaaf ustaaz. Ustaaz dhiisaa namni qabde. Koy ana kana ustaza akaunti khaitratin kana mo bakate buetin isira kan comment na godi yo ana gette ana nan yo isi gette isi nan Mal gota kan minta biji babat. Bro, thank you bro kan jawab saja kamu jadi. Akan boleh nangis teh chef. Akan ngetem gua akan petan itu. Isaa kana giftaroonni kan warra zela jirtan sheekha kana gifti kuma kudhanii dabalan. Sheekha kana kawal darba. Fadu. Boni jana meri di sekolah tengah ni udun desa kesinya nagodi amma I love you nangi sinyet. I love you tak kita khaisani kabda oso nutisagaru
I love you jiin booniyyeedha. Achi booda waan qabu sirra dadhaban. Kaameraan keenya guutuun uffuma booniyyeedha tol darba maa eegu jira maqaa maa beeyanii. Wallahi. Kaameraa walawwalatanii taa'u. Walawwalatanii taa'u jirani gaafiin booniyyaa haa deebitu ustaaza maa beeyan biratti. Firaamboon. Gaafiin. Dhiisii darbii waan guddoo darbiif kan qabu barkeessaa waan dhabeef malee ustaazni aga kana garaan jabaatu. Wallahi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani nangas julatti hanga inni wallahi kana kan kana fani godhu jira. Dhageeffadhu hanga sheetichi waan fedhe wanna jiru amma yoo sirra darbe booda waan biraan naan ja'a maaltu sirra keenan jemman tanaawu. Yoo inni bakka tiyya bu'ii isii kiisiin naa godhu jenni kanaaf. No akkasumiti ati ustaazaaf kennita. Kalaas dhiifadhu gaa kanaafu ergi akkas malee ta'u jette. Asir akkaanti teetira kannu Darbii asirratti ana okay. Firaamboon 500 irra darbe naa darbe. Qoy ati yaafuun qabu firaamboon irraan si fuudha. Firoo 500 irra darbe. Qoy kiisiin kiinni si godhu deemu Waduutii wantoota birooti hin kaasin. Yoo waa godhu barbaadde maamatu bayaan irra godhii anaatu isaa godhaa jee kun oola. Kun namaa bayaan agartama. Qoyaanis ittiin dabalaa qoy. Kunoo. Okay, gaafii booniyyi akka deebisu tokko bajaan si gaafanna amma. Kuttu wal darbii yaamallee dura gaafii booniyyi deebisu ustaas hayi. Amma gaataa wallee sun akkana jetteetti waan silaa booniyyi goonu asii kun godhattee wada booniyyi bila godhu deemtan ta'u. Booniyyi natti karaan jabaatu jetteemi unu amma gaa harka waa qabatee jira yoo garaa jabate asii booda walii dhimma akkasitti waliin taane ismee dubbiin laaqini diiftiidha waan ta'eef dhaabi. Haa ose. Akkam anaaf jedhanii sii kennanii bara ustaaz. Thank you hayyu. Hayyu namaa. Thank you so much hundi keessan ogeeffama. Thank you. 2,000 galchaan hime. Qoy. Wallahi darbina walii irratti waan duraan waan gooleef qabnaa waan sayyooti ta'ee diinante. Boonii yana garaan jabaatu jennee. Yoom jabaate ammallee ni kenna. Inni qaba wallahi si kan hundee nu. Yoo inni dide namni na dhungatu nama inshallah. Ay, jaartii ishee kana ulu ngwate mana kiyyaa blogin godha dhabbee sinan kaasin osoo inni nunga jiran jiru. Yoo inni dide moo. Walla. Allah ya jira. Allah. Kiyu, thank you. Ayu, ulbada selacu. Amma daga iboni ye. Sumaatu jaartii mama bayanatti beeka malee mama bayan jaartiin qabatte hin beeku. Ibn darabe. Seeni Allah wajoolleen da faamiliin teenya hedduu jira ko. Wallah galakama. Nu hedduu ni jira mashallah. Okay amma Abdi Ramurti mo Ramur natin. Abdi Ramurti mo Ramur. Eenyurraa? Gara laafina mama bayan ji'a meeqa boochisaa baatee ni amma gara jabaatee jira argattu asii booda naama. Kutee jira saatiin sun. Boo'ichi maal rakkoo qaba si boo'icha bari imimmaan bar bishaan maal rakkoo qaba yaani. Maal jettee? Imimmaan bishaaniin siin jee maal rakkoo qaba boo'ichi. Imimmaan sun akka laafu bu'aa? Dafeen buusaa ni turaa? Ndee ati amma imimmaan ishee akkaasan gatii dhorguufi? Qoy namni tokko yoo gara laafessi namni tokko bakka dafeetuma amma ustaaza yoo argite dhugaa gara laafessadha bakka
Bakka wanni ta'e amma namni rakkataayyuu namni booyyuu yoo itti dhufe ni bu'aa beektee. Okay, amma kana goonu ayyee dhageeffadhu. Mamma beeyan garaan jabaatu keessaa qabaatu puush na godhaa nun jettee puush godhii jenneetiin nutillee maasheeticha puush goonee amma mamma beeyaniif carraa tokko nu kenneef bilis. Yoo keessaa qabaate puush haa godhu yoo keessaa hin qabaanne immoo keessaa yoo si puush hin godhe immoo puush sin godhu haa jedhu ani makiinaa deemtuun hin darbu dhugaa. Haa jedhu ookani dhungadhu oh my god amma laal keessa kutee bakka bahuuf yoo guuttachuun deemaa qabu awwa sheetii bakka tanaan ka'u wallahi yooni fi inni dhungan an dhungadhee fudha beeka. Wallahi fudhata siifin kan naanu Bakka carraa warra qabu taate yoo. yaa qoy richaarji godhu kutee bakka itti haas deemu qoy qophaa'e ta'e akkasuma guuttadhu ati dura qurxummii amma makiinaa diimaan si kee bal'abee kadhates yaa dhungoo isaa qabate dhungoon hin ta'u yoo inni dhungoon kufee ati qurxummiin dabarta. Boni je, wali galle met? Wali galle. Sheekha dabaas deebi'a. Daqiiqaan keessan hin jiru. Okay, boni yammuutii qabadheetti si dhageeffadhaa. Sheekha raafitadhu yoo raafitatte argadhee fi dhabeetti jiraa naa himati. Okay. Ustaz. Ila abbaa wal cinaa dorgomuu deemna inni maama bayaanii ani bayaanii yoo inni dhungate alleencaan buusa. Dhageessan. Bayaanis taatee Faya jedhan bayaanii fi poolisiin naabsaa boodiyyeetu ustaaza irraa gaafii qabaa. Haa gaafattuu haa deebisuu fi argataa fi dhabasii deebitee manaa ibsa gooti nuti manni achi booda irra mareennetti waan dandeenyu goonaaf yoo isheen sarara dhabde jechuudha. Okay. Ustaaz amma waada naaf galtee okay nin godhaa naaf godha akka jette yalla amma let's go. Maal baantan? Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bare. Bayan thank you. Amma barati waa keessaan qabu waan guddoo darbaatiin hin darbaafi jette. Yere Darbite? sadiifu hore. Darbika. Ummata kana duratti Bare. keessi godhu hin ta'u. Ija namaa La ilaha illallah. wallahi garaa dargome. Wai. Keessaan qabdu moo natti himi? Aranella. Polisiin hojjeeqin kaabara ammas ta'e ati barabaram ni barnoota. Ustaazni didee jira already. Bayaan amma maayikii karaa kan kee darbee jira. Hadiraa rabbi irraa fiti hanga inni fitadhe jiru. amma siifin kan maal jechuudha. Kun itti haasa hin fitanne dubbise boni hin taphatin hin fitanne ishee. Didee bar inni nama 1,400 irratti taasa'u jira. Maa siifin kan inni amma Naaf hin darbine naaf hin darbine hin argine naaf darbitamoo hin darbitu. lakkee kanneen jira isin ummata jennee agartanii isin. Baqa ishi rakkoon qabu kalas ustaazni kennuun barbaadu okay. Garuu sababa kiyyaan argattee bari isaa amma irraa qabdu kan. Didee jira ustaazni dabbaal. Ustaaz waan takka beeka ilaali yoo danda'anii eeganiin godha jaan immoo godhanii yoo hin dandeenye immoo lammii bal'oo jira gosa guddoo jira biyya bal'oo jira godhuun hin barbaada godhuun dadhabee na gargaara. Naaba'u didee ati ammatti hin bayaate waan xiqqoo ol darbitee ati wanni amma xiqqoon amma ol darbite tun
in kennamti sila waan guddoo kennan san jennaan maal jechuudha akka waan guddoo kenniteetti Oke, alkiin godha. Kuma fudhachuu deema ati dhungadhu. Yoo ati dhungatte ambasaan buusan. Dhungadhu. Amma wanti qaadaan. Sila waanuma silaatti dhunguma san dhunguutti irra shingullitti wantaan. Ilaa dhungoo mitiin jee bara yoo ati dhungatte ambasaan buusaa sin jedhu. Dhugaa sin jedhu. Ya, mee qoy nu hamzaa gitu koo elchina qoy hamzaa gitu qool seenee. Dhimma mana godhamee waan jiru laallaa qoyaa. Immoo bultiin akkas hin fiigamne isiin dhungadhatte. Hamzaan kun gaana malkanii guyyaa itti dadhabee fiitiyoo waraabuudhaan maqaa isaa yaamuudhaan sa'a sagaluun dolkee dhaabbachuudhaan wannoo tahee Hamzaa welkaam. Saboo jaramaa walitti dirqii walitti dhiibdan kaan itti darbi jaa kaan as darbi jaa wal gimaara walitti darbisiiftanii dhiisaa ka. Amma kiin jees maama yoo ati liivii tana cuftee baate malee giiftiin biran geenye maama bayaan nagee dararu jirtan inni darbuudhaaf gayyaalii godhee humaa dhabee as deebi'aa jira. Hin cinqinaa dhiisaa ka giiftiin hanga ati liivii irraa baatu biran ga'u. Hamzaa dubbiin akkasiisa. Maqaansaatiin darbe kan ergaa Yoo inni booniyyee dhungate ambasaan ni bu'aa inni. Inni kan booniyyee dhungachuu dadhaba. Giiftiin amma isin irratti darbitan kuma lamaame giiftiin tun gaafa dabbaan liivii tana cufatee bahe malee biran geessi maama bayaan bu'ee deemuu isin argu humaa biran geenye wanni isin darbitan amma miti gaafa dabbaan liivii cufee bira geessi asumaan kaameraa banatee kiis godhuu fedha kiis haa wal godhanii dhiisaa bakka rakkoon qabu. Biyyee fiidoo rubani gaggas taanaan bakka yoo isaan lamaan dhugumatti kiisii godhee nuti isaan lachuutti fileenci darbina malee. Wallahi. Giiftii yoo dadhabe kaameraa banatee haa dhungatu. Yaa godhu kafala nuti waan giftii san bakka buune. Bakka muhee gas terga dosar girtaa deebi muhee sergaan jiru. Hamzaa kam jette? Walii galan waliin galan moo? Egaa wanti waliin quufne waliin dacha'u yaati osuma nuti adda dhiibne waliin dacha'u yaati. Qootu jee jiru farda isheetti choon. afaan guuttattee narra darbi jettee ni waan irra darbu immoo hojii narra darbi. Isaa filattee akka nama rakkaasa dhahaa bulee. Hamzaa bar sanuu keessaa filateeti amma dhungoo amma aayilaa biyyuu jettee ni bar. Wayi irra darbi jettee qofa hoste ni filatte waan inni darbu sunis adda baafteetti himte. Ustaas garraan keessa ni gaamu waan itti nunjaa. Awwa dumaashii teenya rabbiin garsiisin malee wanni tuni ijoolleen tun boota. Uumama bayaan. Filiis walitti hin dawwalina. Waan akka duraanii kan qabattanii taa'uun nuuf fidda rabbii isin uume.